Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala hordofaatiif hundi keessanuu bakka jirtanitti rahmanni rabbii guddaan bakka isin jirtan hundattuu isinirratti haa bu'u isiniin jecha arraan tana seenaa ajaa'ibaa, seenaa hedduu akkaan namatti toltu, seenaa gartee garaa nama nyaattu, tan boodarra immoo nama gammachiisu takkaan isinii qabadhee isinii dhufe. Duuba kabajamtootaa fi hordoftoonni chaanaala hordofaatiif warroowwan gartee maatii chaanaala keenyaa hin tahin subscribe, share, like nu godhuudhaan akkaniif nuti gartee seenaa biraa, barumsa biraa, qophiilee garagaraadhaa tan gartee barumsa qabdu qabannee siif dhuftuuf isinii dhufnuuf nu jajjabeessaa isiniin jechaadhaa. Kallatumaaniin gama gartee seenaa mucaa dardaraa kanattiin isiniif deema. Duuba mucaan dardaraa kun maal dalageeti, maal godheeti kan duuba sartifikeetni rasuularraa sallallahu alaihi wasallam isaaf kenname? Mucaan kun dalagaa ilmi namaadhaa, murannoo, jabeenya, obsa ilmi namaadhaa obsuu hin dandeenye obsee, dalagaa gartee ilmi namaadhaa dalaguu hin dandeenye dalagee, duuba gartee dalagaa isaa tanaan, obsa isaa kanaan ragaan yookaan sartifikeetni rasuularraa sallallahu alaihi wasallamii isaaf ergame. Duuba sartifikeetni rasuulaa kan isaaf ergame kun maali? Jannataan gammachiifamuudha. Jannataan akkamitti gammachiifame? Jannata qofa seenuu osoo hin tahin ollaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam, duuba rasuulli rabbii sartifikeeta ollaa isaadhaa mucaan kun ta'uudhaati isaaf himee jechuudha. Duuba mucaan kun magaalaa takka keessa jiraata ture. Magaalaa tana keessa aalima taqiyyi, nama gartee sheekaa, nama rabbii akkaan gabbaru, nama rabbi sodaatu, aalima kan gartee waliyyullah jedhamu jechuudha. Si galtee nama rabbiin akkaan isaaf gartee waa hunda tahu, nama gartee hedduu ibaadaa godhu tokkootiitu magaalaa tana ollaa mucaa dardaraa kana jiraachaa ture. Duuba yeroo kana aalimtichi, duuba namni rabbii kun irriibaan manaamaan osoo rafu jiranii ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam itti dhufanii akkana jedhanii: yaa gabricha rabbii, mucaa ollaa keetii ka dardaraa tokkootitu jira, duuba mucaa san dhaqiitii naaf gammachiisi, jannata keessatti ollaa kiyyaa ati na wajjiini gartee jiraatta jannata keessa je'iitii naa gammachiisi jechuudhaan aalimticha nama sheekaa kanatti ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam dhufanii himaniif. Duuba aalimtichi kun, namni sheekaa irra guddaa gartee namni rabbi sodaatu kun, sheetichi gartee rabbi sodaatu kun lafaa ka'anii, dhiiroo mucaan kun waan dalagu hin beeku, an deebi'ii gartee nama masgiidatti illee yeroo dheertuu deddeebi'uu miti, akkasuma ammallee nama gartee dalagaa khayrii hedduu dalagu miti, ammallee haalaan gartee nama ibaadaa qabu miti, akkamitti ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallamii mucaa kanaaf jannata na wajjin seenta, inumaa jannata qofaa miti ollaa kiyya akkamitti jechuu ni danda'e? Ajaa'iba je'ee lafaa ka'ee duuba itti himuudhaaf jarjaree kara magana mucaa dardara kanaa deeme. Duuba yeroon ifi gartee mucaa dardaraa kana bira gahu, mucaa dardaraa kanaan, yaa obboleessa kiyya, yaa mucaa dardaraadha, arraan tana barsiin gammachiisuu dhufee jeen. Duuba kana duuba maali gartee wanni ati ittiin na gammachiisuu dhufte kun jennaan, bar ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam mucaa kana gammachiisi, jannata na wajjiin gartee ollaadha je'iiti itti naa himi je'eenii je'eeti himeef. Duuba gartee mucaan dardaraa kunis sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii anaaf moo, anaa dadhabaa kana moo anaafi duuba gartee jannanni gartee isaa wajjin ollaadha jee sitti hime jennaan, naam, duuba gartee ergamaan rabbii akkana je'eeti siif himee, duuba sartifikeeta jannataa si ergee jeen. Duuba yeroo kana wanni beekuu qabnu, ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam namni gartee manaamaan itti dhufee ani ergamaa rabbiiti yookaan immoo manaamaan namni gartee ergamaa rabbii arkee dhugumatti wallaahi ergamaa rabbii arkee jechuu. Duuba maaliif jennaan, shayxaanni ergamaa rabbiititti yookaan jinniin ergamaa rabbiititti sallallahu alaihi wasallam fakkaachuu gonkumayyuu hin danda'an. Maaliif jennaan, paawarri rasuulaatii fi paawarri shayxaanaa waliin himu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu yoon ifi gartee shayxaanni ani gartee rasuula siin je'ee nama gartee yookaan immoo akka waan biraatitti sitti fiduu rasuula rabbii hin danda'u jechuudha. Hadiisa sahihaan rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam shayxaanni natti fakkaachuu hin danda'u, namni na arkee dhugumatti na arkee jee duuba rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, asumaan rabbiin hunda keessan ergamaa rabbii isin haa agarsiisu akhiratti illee manaamatti illee isiniin jechaadha. Duuba gartee mucaa kanatti je'en, mee duuba gartee maal siin je'e naa himi je'en mucaan dardaraa kun. Yeroo kana duuba caalimtichi kun maal jeeni waan dalayde gartee an dalagaa teetis tagartee akkatti gartee hedduu jabduudha masgida deddeebi'uu keetis duuba gartee rabbi sodaachuu keetis waa hedduu akkasitti gartee waan isirratti arge hin qabu safaruma kana wajjin jiraachaa jirra dalaguma kophaadha tan ati gartee akkatti ergamaan rabbi manaamaan dhufee gartee bashiraata sii kanne kun maali jeen duuba gartee watakka duuba gartee mucaan kunis ani waan takka hin qabu waan hin dalage hin qabu jennaan inni kana yoo natti himte malee anilleen siif hin himu jeen duuba ergama caalimtichi kun yeroo kana duuba dho'isee himuun barbaanne waan dalage tana gartee waan takka ni qaba duuba gartee waan addaa waan ilmi namaadhaa obsuu hin dandeenye waan ilmi namaadhaa gartee hojjechuu hin dandeenye waan akkaan ulfaatu takka qaba mucaan dardaraa hunduba subhaanahu wa ta'ala. Duuba seenaa tana gartee himuu hin barbaanne caalimticha kanaaf duuba maaliifi yeroonii fi gartee dheeraa waan kana obsee dho'isee ni ta'anii waan tureef jecha himuun fi hin feene. Kana duuba mucaan dardaraa kun dho'isuu isaadhaa agarraan caalimtichi duuba gartee namni rabbi sodaatu subhaanahu wa ta'ala duuba maal je'een erganii fi gartee ati seenaa tana natti himuu diddee anilleen gartee waan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam siin jee hin himu nageettii jee biraa deemuu kee jedhe. Duuba mucaan dardaraa kunis maal ta'e duuba erganii fi gartee dubbiin tun jabduudha dubbii ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam itti himan tana gartee dhabuurra seenaa tana gartee rabbi hafeenuman hima je'eenii duuba himuu fi eegale. Maal je'ee himeef duuba yaaboo je'een an beellaman qaba gartee akka waan tana seenaa tana hin himne yeroo dheeras dho'isuun ture ammallee gartee dirquma nattaateetiin himaa mee na dhaggeeffadhu jeen duuba. Yeroo tana duuba mucaan dardaraa kun caalimticha kanaaf himeef maal jeeni himeefi yaa caalimticha na jeen yaa gabricha rabbi ani je'een dardara gartee na agartuu bareedaa kanaa jeen miciyyoo takka tan gartee dubraatiitu ture jeen micoon dubraatun yeroonii fi gartee lafaa kaatee dubrummaa guuttee guddattuun duuba gartee qaadhimadhee fuudhaaf gartee gaafii dhiyeesseefi jeen yeroonii fi an gaafii dhiyeessuuf tole marhabbaa sin heeruma naan jettee akkasitti gartee na heerumtee jeen. Erganii fi na heerumtee mana kiyya wajjin galleen booda osuma wajjin jiraachaadhaa jirru duuba guyyarraa guyyatti miciyyoon tun garaan isiidhaa guyyarraa guyyatti afuufamaa eegalee jeen. Duuba numan laalaa jeen. Erganii fi ji'a 5 wajji turreen booda miciyyoon tun guyyarraa guyyatti garaan isiidhaa guddataa deemee jee duuba garte. Miciyyoon tun numan laalaa maali dhiiroo wanni tuni maali amriin tun naagaluu diddee. Duuba erganii fi naagaluu diddeen booda taraa boodaadha ji'a gartee 5 erga wajjin turre booda ulfa gartee nama gartee baatii 9 garaa baatii 9 guddaa tahee jee. Yeroonii fi gartee ulfi kun ji'a 9tti gartee guddatee dhala bira gahuun akka malee dubbiin tun na dhibdee sayaa jaartii tiyya yaa haadha mana kiyyaadha wanni tun hedduu na dhibaa jirti maali jeetiin itti dhiyaadhee gaafadhee jee. Yeroon ifiin gartee itti dhiyaadhee gartee gaafadhu isiinis gartee natti himuu sodaattee qaanfattee duuba gartee nama keessas bahuu diddee kophaa gartee mana yeroo hunda teessii kanan duuba gartee itti dhiyaadhee gaafadhee yeroo tana naan jettee jee duuba gartee yaa jaarsa kiyya duuba gartee osoon hin gartee ani sin heerumin dura mucaa tokko gartee kan wal jaalannee sin fuudha naan je'ee saniin booda gartee akkasitti zinaa natti dalagee erganii fi zinaa natti dalageen duuba gartee ilmoon tun natti haftee ilmoon tun natti hafnaan ani immoo gartee ilmoo tana natti hafuu isiidhaa hin beeku siin gartee mucaa saniin adda baanee wal dhiifnaan san booda si heerume yeroon si heerume kana immoo daa'ima gartee garatti naafe kana hin beekun ture san booda erganiin manatti si wajjin galee si wajjin jiraachaa tureen booda ilmoo tana ofirratti arge akkaniin sitti hin himne immoo gartee nin sodaadhe si dhabus hin barbaadu nin qaanfadhe tanaafin gartee duuba gartee ilmoon tun gartee amma dhala kiyya gahee jira kun hojii 9ffaa keessan jira yeroonii fi gartee ilmi namaadhaa dhalu gaheetiin jira ittiin. Kana mucaan kun akka malee rifatee wanni ta'eetun humna isaatii ol taate dhiisee biraa bahee kophatti gartee namarraa bahee ifiin mari'atu eegale duuba. Hedduu gartee ifiin mari'atee micoota na fuudheetiin galchamoo nin qaanyeeysamoo gara mana isaaniitiin deebisamoo akkamiin godha je'ee lubbuu isaatiin duuba gartee mari'achuu eegale. San booda duuba yoo miciyyoon tun toobattee gama rabbii deebitee naaf amanamtuu kan taatu taate miciyyoo tana nin sattara jee duuba. Yooniif immoo isiin gartee kan amanamuu baattee akkuma duraaniititti gartee dantaa kadhabdu taate toobaa gama rabbii isiidhaa deebi'uu baattu taate nin saaxila jechuun murteeffatee itti deebi'e duuba. Kana je'een yaaboo yaa jaartii tiyya jeen ganda keessanittiin si galcha sin saaxilaa duuba gartee mahkamaadhaan si dhaaba jennaan yaa jaarsa kiyya yoo rabbi sodaatte gartee naa gartee nan baaxilinii Duuba gartee dirree nan afinii rabbumaa jecha gartee aybii tiyya tana naa dhoysi jetteen duuba. Hayyee duuba gartee aybii tee tana siifin dhoysaa jaartii amanamtuu jaartii gaarii hatoobaa deebitee gartee tana booda waan takka hin dalayne naaf amanamtuu taateen hojii jiraattaa jennaan na'am wallaahi si wajjin jiraadha jetteen. Kana duuba gartee taa'ee itti yaadee maal godhe yeroon ifi gartee isiin ji'a 9 fixxee achi garagaltee dhaluudhaaf geessu halkan dukkana gartee bakka ilmi namaa hin jirretti namni tokko gartee magaalaa san keessa rafuu isii hogganii fi gartee ilmi namaa rafee hararraa galee isii tana fuudhee xarafa magaalatti baasee kophaa gartee namarraa baasee bakka gartee ilmi namaadhaa isii hin beeyne bakka gartee ganda inninis isiinis namni tokko itti hin beeyne dhaqee achi geessee isiin duuba gartee achitti hospitaala yookaan immoo gartee akka yeroo teenyaatitti gaa hospitaala yookaan immoo gartee bakka ilmi namaadhaa itti nama dhabarsiisu geessee dhalte duuba miciyyoon tun. Yeroo nufi miciyyoon tun dhaltu achi gartee tursiisee erganii fi gartee isiin olmaa baatee wayyooytee humna godhatteen booda halkan keessa akkuma gaafa gartee manarraa fuudhee deemuun saniitti dhoysee yeroo ilmi namaa kararraa galee rafe booda fidee mana deebise. Erga mana deebisee booda san booda fuudhee halkan walakkaa manatti galchee erganii fi taa'aniin booda yeroo salaanni subiidhaa gahu mala tokko dhawate jechuudha. Maali manni inni dhawate daa'ima kana gartee yoonii fi gartee asumaan tuttu ka wajjin jiraatu taate dheengadduma fuudhee ji'a 5tti akkamii jaartiin tun dhalte ja'aniini namni gartee qubatti laata yookaan immoo aybii tanaatitu dirree baha iccitii tanaatitu jalaa baha. Kanaafuu akkam godhee mala godhuu akka qabu duuba ifiin mari'ate. Yeroo kana duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mala tokko kennee fi maal godhe duuba yeroo inni salaanni subiidhaa gahu qabbana san keessa ilmi namaadhaa hundinuu masgida seenee yeroo inni gartee salaata isaanii eegalatu mucaa daa'ima kana fuudhee hulaa masgidaatirra nama hunda firraa gamanaa gamana laalee suuta fidee hulaa masgidaatirra kaayee ifiifis gamasiin seenee salaata jalqabe duuba mucaan kun mucaan dardaraa kun. Kana duuba osoo salaatu jiru namoonni gartee salaata fixanii hogga isaan dura bahan eenyutitu daa'ima tana asi dhiise mucaan kun gartee qabbanarraa akka malee gartee boohee cinqame qabbantii yeroo saniidhaa yeroo subiidhaa namni hin beekne jiru hedduudha ulfaatti mucaa daa'ima yeroo san dhalate hisaab ilaal. Duuba mucaa kana achirra kaahee salaata jira jechuu inni. Mucaa akkana boo'u kana duuba maaltutu daa'imaas kaa'e dhiiroo haadha akkamiitiitu gartee daa'ima kana asi dhiise jechuudhaan namni itti gabbahee nama warri salaatee masgida irraa bahee gabbahanii mucaa kana gartee irra walii qabamanii itti haasa'uu eegalan jechuudha. Taraa boodaadhaa mucaa kana gartee namoota aboo ati fudhadhu guddifadhu jennaan aboo gartee namoota gartee waan adda addaa dhiyeesse jechuudha. An jaartiin tiyya akkana ani gartee akkana ani akkana akkana. Duuba kana je'een inni gartee gabbahee hayyee gartee isin hundinuu erga guddifachuu diddanii ani ilmoollee hin qabu ganaa baranoodha dhiyoota nam fuudhee miti kanaafuu gartee naatutu guddifataa naa kannaa je'eeni mucaa kana fuudhee gama mana isaa galchee laayisansii yookaan immoo ragaa gartee mucaan kun akka ilmoo guddifachaatitti kan namni illee quba itti hin laanne filima kana dalagee duuba mala kanaan haadha isatti mucaa kana fuudhee deebise duuba. Duuba kanan dalagee kana malee gartee dalagaa biraa hin qabu jennaanini duuba gartee akkana je'ee mucaan dardaraa kun aalimticha kanatti gartee dalagaa ifiidhaa tan dhoysee obsaan irra dabree gartee waan kana iccitii tana miciyyoo tanaaf dhoyse tana himeef duuba gartee. Duuba mucaan yeroonii fi seenaa tana gartee yeroo dheeraa dhoyse tana aalimticha naa kaneef hime aalimtichi kun hedduu garaan badee hedduu itti dhagayame edaanuu gartee ganda keenya keessa namni akkanaadha namni obsa qabu namni dalagaa caaltu akkanaa dalage kun ni jira. Baguman ganda kana keessa jiraadhe je'ee eeybisee jannata gartee ati ragaa sii bahuun dhugumatti haqiiqaadha ta'us qaba je'eenii duuba gartee gammachiisee rasuulli sallallahu alaihi wasallam ati ollaa kiyyaa ati gartee iccitii miciyyoo sanii dhoysitee Rabbiin gartee iccitii ta'e hunda addunyaa akhiras si dhoysee dalagaa ta'e sirraa jaaladheetiin jira si kabajeetiin jira si jaaladheetiin jira duuba ollaa namaddillee gartee qubsuma si qopheesseetiin jira je'iitii itti naa himisiin je'ee hunoo gartee kana je'eenii yeroonii fi gartee inni seenaa san himuuf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan manaamaan aalimticha kanaan jeellee aalimtichi kun dhufee fi himee fi isa gammachiise duuba. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii seenaa tanarraa dardarri ammaan tan nuti jirru kun hundi keessanuu seenaa tanarraa obsaa fi waa hedduu akka barannu abdiin qabaa duuba gartee yoo seenaan tiyya tun isinitti tolte chaanaala keenya seenaalee garagaraadhaa qabadhee akkaniif hin gartee isiniif dhufuuf subscribe share like godhaa jechaadha. Seenaa biraatiin hanga walitti deebinu rahmanni Rabbiitii fi to'annoon Khaaliqaa isin faanaa jiraatu jechaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.